Dargaggeessa tokkotu intala wahii fuudhee manatti galfate. Intala tanarraa gandi hammeenyan isii dubbatan. Namichi hin beeyne garuu aga isitti dabalame kaanat caabidatan ibaadaa keessatti cimtuudha. Yoo inni alarraa dhufu hunda isii sujuuddu isii salaattu arga. Akka namni jedhuu miti haati manaa kiyya nama gaariidha jedhee qalbii isaa keessatti yaade. Yoo inni galu hunda hin salaatti ibaada irratti cimtuudha. In ajaa'ibsiifate. Hisdiidhaaf gandi intala hammeenyan dubbata malee isiin nama gaariidha jedhee qalbii keessatti raggahe jedhe. Osoo akkanaan beekuu yoo mana keessallee huccuu dhiitu, yoo waa dalaydu, uffata iyyuu ofirraan baastu, uffata silaa namni dalagaan mana keessatti hojjetu hin godhattu. Guutuu shaffanattee hijaaba godhattee dalaydi. Mana keessa jirtaa kana ofirraa kaa'ii huccuu laaftuun dalagi jedhaan. Bar yoo ati hin jirrellee allaattii mukarra jirtu saalfadhee huccuu sattaradhe jetteen. Mana keessa jirtaa allaattiin ajnabii miti. Maal irraa saalfattaa miti. Allaattii ari'ee yeroo hunda allaattii masaalfadhi jetteen. Akka godhu dhabee muka allaattiin gubbaa teettu kana iyyuu muruu qaba jedhe. Muka kutee dhabama godhe. Osoo akkanaan jiran gaafa tokko osoo galuuf deemu bar haati mana keetii ganda ebeluu jirti jedhaniin. Tole jedhee yoo itti ol seenee ulaa rukutu jarri eenyuun beeyne yoo ulaa duraa banan haati mana isaa ka allaattii saalfadhe jettu sun huccuu butaantii muraasa wahiitiin dhiira jidduu teetti jedhe. Rifadhee waan godhu dhabee dubbatuu dadhabee isillee dhiisee manallee dhiisee dalagallee dhiisee ganda sanii bahe jedhe rifadhee. Osoo deemuu famarra alaa qawmin tuuta tokkorra dhufee jedhe ummata wal gahe tokkotti. Ummanni maa wal geettan jennaan warqii mootitu bade nama fuudhe wallaalanii ummanni wal gahee kanaaf aalama gaafatuu jiran jedhaniin. Atillee erga dhuftee dabalami jedhan ummatatti ganda yaasanii warqii irra barbaadaniin dhaban. Nama wahiitu qubaan deema. Sheeka jedhaniin nama gorsa hamturraa nama dhoorga. Haqa namaa deebisa rabbi sodaadhaa jedhee nama ajaja.